Mallaqa qaba, makiinaa qaba, lafan deemtu, lafan galtu. Akka haadha manaa isaatitti haadha manaa ta'uutti amanee si horata. Dargaggeessa immoo mata filee birrii kan keetiin abiibti barandaa namaa bulu, birrii kan keetiin deemee dhugee sakkaru, birrii kan keetiin deemee waa meeqa deemee ta biraa sirratti fuudhu. Surree osoo hin jijjiirin niitii jijjiiru maalitti goota abiibti tiyya, wanni itti gootu maal inni? Arrii sodaattee qalamii gurraacha itti dibi gaafa sargii keetii. Shamarran teenatu yoom sammuun kun isin shaqqalan jedhaa baran. Wallaa macheenoo yoom naqqaatan? Arrii sodaattanii qalamii itti dibi, qalamii gurraacha. Laxat godhi qalamii gurraacha lal las qalamii gurraacha lallab gootee fi habibti jaarsa haadhatu qoraafata. Qodaa dubartii qoraafata, akkasuma abbaa manaallee dubartiitu jabeessee gadi qaba. Gaafa ati mana keessaa jabeessitee gadi qabde, abbaan manaa kan keessun barre qoma dhayatee bar ala irraallee akkanatti dubbataa bar. Jaarsa keessa mana keessan keessa gad jabeeffadhaa, waan gaarii gaarii nyaachisaa. Akka misaan irra hin tarretti, akka qursiin irra hin tarretti, waan gaarii waan uusa isaa ta'u. Lafee qaba ammallee habibti, warri durii micciirraa finiina kan akkasiitti garaa isaa keessa jira caccabsaa. Waa hedduutu garaa isaa keessa jira. Kan ammaa ammoo jechuudha maaltu garaa isaa keessa jira? Xiyyiitii takkitti irraa nafu bar. Ka durii bar xiyyiitiin asiin seentee asiin keessaa baatee obsaa bar. Kan ammaa maaltu isa keessa jira? Wanni takka isa keessa hin jirtu. Xiyyiitii takkitti asitti alaamnaan kufe kalaas. Maaltu isa keessa jira? Xeefiidha. Misira. Buddeena. Coggaarraan saabate jedha kunoo. Ijoollee ilmoo lama dhalchee jennaan fuutee mana yaalaa geessite, coggaarraan sin jiru jedhani. Fuutee achi geessite jettee kaalas meeshaan garaa kan kee keessaa hundi tabalaasha'ee jira jedhani. Hin jiru garaa keessa uusan qabu. Ka nyaatu uteelarra, ka nyaatu zayitii. Ganamaa galgala zayitii ka nyaatu. Habibti, kanaafuu jechuudha jaarsa keessa micciirra jira, finiina jira, albuuda hin beekamnetu jira jaarsa keessa, obboleettii tiyya. Dargaggeessa faayidaa si hin qabne ka video calliidhaan achi garagali, as garagal, achi garagal, as garagal jedhee gizee sirra geggeeffatu irra jaarsa kana si wayyaa argatte taanaan qab godhi qabi anas siin jedhe, gadi hin dhiisini qabi anas siin jedhe. Albuunni warri dhiiraa ka dargaggeessaa baasu wayituu hin jiru. Habiibti, ilmoo sirra dhalchee osoo si gatee sirra bira deemu taate malee. Ilmoo si dhalchee ka'ee ilmoo sirraa fuudhee ka'ee kushiina si dalasiisoo ta'e malee. Bakkuma jiru sanittuyyuu hanga gaafa hin jettee dhaltuutitti kushiina daladdaa bara. Hanga gaafa ilmoon jechuudha uffaa kan kee keessa mataan gaggaragaltuutitti dhalachuudha. Ilmoon bar gaafa yeroo dhalatuu ka'e mataan gaggaragala. Gizee dhalachuuf ka'e mataan gaggaragala ilmoon. Hanga ilmoon mataan gaggaragalee gizee muddamtu jechuudha akka waan si keessaa bartu hangasititti kushiina dalagaddaa jechuudha. Habibti, arrajaali qawwaamuula ala nisaa'i san fena nuti. Mish albanaati qawwaamuula ala rajjaal. Shari'aan tennallee waan akkanaa kana laa yajuuzu jette hin dhooggite, habibati hin dhooggite inni isin hin jedhaa bar. Arrajaali qawwaamuula ala nisaa'i. مش البنات قوامون على الرجال، البنات يشتغلون كشينتها، رجال يجلسونها، ياكلونها، يشربونها، نامونها، قومونها. ها حبيبتي, kana miti ka feenu. Argattan taanaan dullacha jinniidhan jedhinaati heeruma habibochi. Jaarsila wallaahi amma gisee xiqqoo san gisee biyya jiru jechuudha. Wallaahi gisee biyya jiru rabbi kakadhe qunna kadi isinii hima. Namittii takka akaakayyuu ofiititti heerumte jettan. Jechuun urmii agaree yoo achi ilaaltan akaakayyuu isiitti jettan. Gin fardi isii yaabbattu osoo argitan, wallaahi fardi isii yaabbattu, horii isiin elmattu, jireenya isiin jiraattu, jireenya qaw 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 jedhe kana jiraatti. Laal galte taa ishee ibaluu jedhani kunoo gizee isiin achii farda kana gooroo kana gagga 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 godhaa isaa waliin qajeelchitu namni hundi jala sirrib jedha jechuudha. Argitan hiixatanii ilaalan dalla irraan gizee isii bora dhaxxee fagaltu jechuudha. Habiibti, kan akkanaa kana feena nuti, kan akkanaa. Ammas jaarsi wallaahi dargaggeessa caalee akka itti ammatan beeka. Dargaggeessa caalee akka itti ammatan. Dargaggeessa caalee akka itti kiss godhan. Wallaahi jaarsi bar waan jaarsi beekun argine Hojii bar kee isin. nyaadhu. Habibti, madaa sirraa buqqisan sin jedha, jaarsi laal laalee gadi. Akka ta'u ofii sanitti laalee. Ammallee obsa qaba jaarsi, habibti, sii obsa bar. Sii obsa bakka sii ilaala, sii obsa. Maal inni jedhee bakka gadi qabee sii ilaala bakka. Hi? Yoo ati waa balleessite irra sii tara akka ilmoo isaatitti. Waa hundaanuu irra sii tara. Habibti kaasii ol ka'eetiin xiffiidhaan silkii Nokiyaa si harka caccabsee silkii malee torbaan tokko ji'a tokko si oofu maalitti godhatta Habibti? Shaqqali mukichee abanaat. Shaqqalaa sammuu teessan. Sammuu teessan shaqqalaa. Mee dargaggeessarraa wanni isin argattan maal inni na himame? Wama dargaggeessarraa isin argattan. Tap tap godhaa, ayyaanni abbaa kiyyaa tap tap isin haa godhu. Tap tapiif copy linkii godhaa. Uummata sammuu distiisaa tap tap godhaa. Jala kana jettee dhugaa jettee malee faayidaa biraan qabdu. Tap screen godhi. Isin iyyuu albala malxaxxam jedheetiin rakkadha. Nama tokkicha biyyatu tap tap godhe tanaayyuu. Deemachi maal si galchaame? Na galchi, na galchi jedha. Maal si galcha? Maal ka godhaaru si galcha? Maal goota si wal galteena? Shooddee hafuura hin qabne heerumte, hafuurri si qira habiibti. Shooddee hafuura hin qabne heerumte. Ta fincaan ofiitii jechuudha, balbalarraa achi fageeffattee fincaannee heerumtee hafuurri si cita. Shooddee maslahaa barbaadattu heerumte. Maal habiibochee, sammuun isin hin dalaguu isin. Kalli walli kolfaa taphaa bifti jaarsillee ima si tapsiisa bar. Ima si tapsiisa bar. Ima nama gargarsaa bar. Ima nama dhungata. Wallaahi siin taphata akka ijoollee ofiititti. Si kofalchiisa, zana si godha, tsadaa si godha habiibti. Shooddee kaalsii irraa baaftu, shooddee kaalsii itti bittu, shooddee rifeensa irraa cirtu. Ta ijoollee isaa eessa ooltee hin beekne, ta ijoollee isaa eessa bultee hin beekne, ta jireenya hin qabne maalitti goota habiibti? Mallaqaaf jettee, mallaqni waan nama hin goone hin qabu, mallaqaaf jettee habiibti, mallaqaaf jettee jechuudha. Kan gisee distii fidi jedhan atiin maxaragaa fiddu. Kan gisee deemiti maxaragaa fidi jedhan deemteetiin kushiinaa dhadheetiin dinnichaa baadhattee dhuftu. Mee na ajaa'is, na ajaa'iba, na ajaa'ibdani bar. Mallaqaaf jettee gisee jedhan. Yaa mallaqaaf jedhaniiti, of course. Yoo mallaqaaf jettee heerumtee iyyuu, of course. Mallaqaaf jedhanii bar biyyaa bayanii bineensa afaan isaa hin beeknetti dhaqanii bar. Mee kushiinaa madaamii kan akka biiroo irraa si fiddeen ol fanniftee odoo si qaltee, odoo distii guddaa kana keessa hallayyaa wayii jiraatee ol dabarsitee hallayyaa keessa gad si buuftee si affeelte, mallaqa tanaaf jettee bar mana nama hin beeknee sanuu bar kan afaan isaa hin beekne seentaa bar. Mallaqaaf jetteeti bar. Jireenyaaf jedhanii bahaara guddaa kana kan asii osoo laalanii eessatti caafin isaa hin mul'anne kana, qurxummii kanatti jechuudha, jireenyaaf jedhanii doonii yaabbatanii bar. Jireenyaaf jedhaniitiin doonii yaabbatanii bar. Gizee namni mallaqaaf jedhanii gizee namni jedhu, mallaqni jireenya kan kee keessa 95% mallaqa. 95% jireenya ilma namaa keessatti mallaqa. Namni akkamitti mallaqa tuffatan jira bar. Habibti, mallaqni yoo hin jirre jechuudha, hiriyyaan kan kee kakaleessa ummaan teetu iyyuu hamata akkasiin gootu gaafa mallaqni hin jirre jechuudha, si jibbite ummaan teetu. Aabboon keetu si jibba gaafa mallaqni hin jirre. Jaarsa jaartinuu wal jibban gaafa mallaqni hin jirre. Mallaqaaf jedhanii mallaqaan na jijjiirtaa, mallaqaaf akkas taate, mallaqaan malli isin haa godhu yaa uummata mataa baaltiidha. Shaqqalaa sammuu keessan.